jireenyi sitti hammaatee wanni ati yaadde tokkollee yoo siif milkaa'uu dhabullee abdii hin murin. Arra guyyaa haaraa fi carraa jireenyaa kan duraanii caalutu siif kenname waan ta'eef guyyaa haaraa arra siif kenname kana keessatti waan duraan siif milkaa'uu didan sirreessuu fi jijjiiruu dandeessaa bar. Jaalalleen kee yoo silisee deeme fi deebitanii walitti araaramuu yoo ulfaataa ta'ellee jaalalarraa abdii hin muratin. Sababni isaa inni kuteessuun keetii miti. Garuu ati waan dandeessu hunda yaaltee jirta hin danda'amne malee. Arra guyyaa haaraatu jireenya keetirratti siif dabalame. Arrarraa jalqabee yoo keessa kee gammachuun guutte fi miira waan dabreen sheena'uu kanaaf keessaa qulqulleessite guyyaan har'aa kun guyyaa itti nama jaalalaaf siif malus ta'e waan jireenyaaf si barbaachisu hundaa'uu itti argachuu dandeessu ta'uu mala. Hojii hojjechaa jirturraa yoo ari'amtes of rakkiftee abdiin murin. Har'aan tana filannoo haaraa fi dalagaa duraan dalagaa jirtu sanarra tan caaltu argachuu dandeessaa bara. Dhukkubsattee doktooratti deddeebitee yoo hifattellee arra booda garuu abdii hin kutin. Boruu akka fayyitee daandii jireenyaa haaraa irratti deebitu abdii godhadhu. Rabbi itti amantu kan doktoorata hundarra jabaa qabdaa bara. Duuba kuni abdii namatti normoo obboleeyyan.